Guyyaa har'aa bootaan irraa kaafnu aayata 100, 211 irraa kaafna. Bakka sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayyina jettu tanarraa. Sal banii Israa'iila, gaafadhu yaa ashraf alkhalqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banii Israa'il gaafadhu. Banii Israa'il warri jennuuni ijoollee Nabiyyallaahi Yacquub alayhi salaam, isaantu banii Israa'il jedhaman, ijoollee Yacquub gabricha Rabbii. Israa'il jechuun gabricha Rabbii jechuudha. Gaafadhuu yaa yookaan sal gaafadhuu ka jedhaniin kuni namuma yoo gaafate waa gaafiin irraa toru maraan jedhanii, gaafadhu nama yoo waa gaafate gaafiin yookaa haasofni gara isaa deebi'oo gaafadhu. Eenyuun? Banii Israa'iila, banii Israa'il gaafadhu. Yoo nabii keenna jenne, warra zamana nabii keennaa jiru, warra ru'asaa'a naannoo Madiinaa jiru itti baane. Warra ru'asaa'a mootota isaanii yookaan qeesota isaanii yookaan ammoo warruma jiru guutuma jechuun umuuma lafzi. Banii Israa'il eega jedhe maruma isaaniitu. Kam aateynaahum, meeqa kam yookaan hagam isaanii kennine? Baay'eedha. Min aayatin bayyina, min aayatin qajeelchituu, bayyinatin waa hunda ifa isaanii galchitu, abboota isaanii taa isaan dura dabartee jecha. Abboota isaanii warra isaan dura dabre sanii Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal kenne? Aayata kenne. Aayanni bayyinaan fakkeenyaaf Tawraatiin keessatti ka wanni hundee ifa isaanii baye, sifti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanti isaan itti haajaman isaanii kennamte. Kam aateynaahum min aayatin bayyina, mucjizaa waadihaata Rabbiin isaanii kenne. Ka nabi Muusaan dhugaa dubbata jechuu irratti isaan qajeelchitu. Akka harka ifu ifaa ta'u harki isaa bobama jala kaatee yoo gadi baasu harki isaa ijaan laalanii hin dandayan. Ulee yoo darbu olii gadi fiiydi akka bofaa taatee. Baharatuuyyu addaan isaa baye. Uleen dhagaa rukutee bishaan keessaa burqe. Duumessatuuyyu isaanitti gaaddiseesse, isaanii gaaddiseesse. Foona burjullaatii fi dayma isaanii buuse. Kun hundinuu aayaatin bayyinaat, min aayatin bayyina tubayyinu lahum sidqa Muusaa. Kana maraa Rabbi kenneefi fakafaruu bihaa, itti kafaran. Waan ajaa'ibaati. Gaafii gaafatanii gaafii sanirratti Rabbiin nabi Muusaadhaaf waan kana mara godheefi itti kafaruu isaanii nutti ibsaa jira Rabbiin amma subhaanahu wa ta'aala. Sal gaafadhu, su'aalli gaafatu kuni su'aala tawbiikaati. Su'aala taqriicaa jedhama. Su'aala taqriicaa jechuun mataa keessa isaan tumuu dubbiidhaan. Isaan xixuu dubbiidhaan. Mee hagam isinii kennee Rabbiin itti kafartan, diddan, qalbii isaanii cabsuudha kun. Isaan itti kafarraaniin badala isii ta biroo fudhannaaniin suni kufriidha, qixaaxa Rabbii ufirratti sabachiisan. Kanaaf waman yubaddil ni'matallaahi. Namni ni'maa Rabbii jijjiirate, aayata Rabbii qajeelchituu tana ta biraatti, ta nabiyyummaa Nabi Muhammad dubbattu tana ta biraatti, itti kafaruutti, yubaddil ni'matallaahi, Rabbiin ol aane ni mul'isee dhoysuu ka yaade. Aayanni namaaf ergamte hidaayaa qajeellumaaf namaa ergamte ka itti kafare. Ka shukrii isii dhiise, min ba'di maa jaa'athu, erga isiin itti dhuftee isaa ifa galte, eega bareetiniin barnootaan isii hubate, fa inna Allaaha shadiidul ciqaab, Rabbiin shadiidul ciqaabi, isan dhiisu jecha. Tazyiila jedhama wanni akkanaa, tazyiil. Nama ni'maa Rabbii ta Rabbiin isaaf kenne itti kafare, Rabbiin shadiidul ciqaab aakhiraatti, duniyaatti illee akkasuma isaan qixaaxa. Rabbiin ni'maa Rabbi sii kenne yoo itti kafarte, Rabbi sin dhiisu jechuu, si qaxxaa'a. وكذلك عاقبهم الله سبحانه وتعالى في الدنيا بالقتل بني قريظة، akka ajjeefaman itti murteessanii murtiidhaan fixan. Warri Banii Nadiir ammoo ganda Madiinaatii yaasaa jedhanii ufillee Rasuulli Rabbii ajajanii deemanii, Umar faa nam tokko hin hambifne, xuruurtee achi teessanii yaafte. Guyyaa qiyaamaa ammoo azaabatu isaan eeggata. فإن الله شديد العقاب في الدنيا وفي الآخرة. زين للذين كفروا، bareechifame ija warra Rabbitti kafaree keessatti. الحياة الدنيا، jiruun duniyaa, yookaan زين jechuun bareechifamte. للذين كفروا، warra Rabbitti kafareef hayaanni duniyaa bareechifamte jechuun shayxaanni itti bareechise jecha. زين jedhe. Namni bareechiseef imma shayxaana yookaan lubbuu isaaniiti. يعني حسنت في أعينهم وأشربت محبتها، bareechifamtee qalbiin jaalala duniyaa obaafamte, akka nama bishaan dhuguutti haga duniyaa tanarratti wal fixanii wal halaakan takkatti jaalala isii irraa. ويسخرون من الذين آمنوا، ويسخرون، qoosaa godhan yookaan haala qoosaa godhaniin, من الذين آمنوا، warra Rabbitti amanetti. Aayanni Abuu Jahlii fi nama isa fakkaatu ilaalti. Warra duniyaa keessatti qanani'ee guyyaa qiyaamaa hin kaafamnu jedhee kijibsiise. Yookaan munaafiqtoota akka Abdallah ibn Salaam fa'a, akka Abdallah ibn Ubay ibn Salul fa'a irratti buute. Abdallah ibn Ubay ibn Salul fi waahiloota isaa. Yookaan walumaa galatti ru'asaa Yahudaa, matoota Yahudaa irratti buute. Maraayyuu ni ilaalti jecha. Maraayyuu hundi isaaniituyyuu duniyaan qalbii isaanii guuttee halkanii guyyaan yaada isaanii maaliidha? Duniyaa. Halkanii guyyaan yaada isaanii duniyaa. ويسخرون من الذين آمنوا، warra Rabbitti amanetti ammoo qoosaa godhuudha. Warra Rabbitti amane qoosaa godhu. Hiyyummaa isaaniitiin hiyyeelee waa takka hin qabne, rakkattuu jedhaniini, akka Abdallah ibn Mas'ud faa, akka Ammaar ibn Yaasir faa, akka Bilaal, akka Suhayb ar-Ruumii faa. Maal jedhan? Achi ilaalaa jarattii Muhammadiin Muhammad isaanitti fayyadamaa jira, achi ilaalaa jarattii sana jedhanii qoosaa itti godhan jecha. ويسخرون من الذين آمنوا، qoosaa godhan warra Rabbitti amanetti. Amma qoosaa godhuun isaanii kun maal ta'e ree? Warra sahaabaa, warra akka Bilaal, akka Suheybii, warra dunyaa hin qabnetti duniyaa ofiitiin itti boonu. Walladiina ittaqaw, warra Rabbiin tole jedhee Rabbiin sodaatetu iyyuu mu'mintoota irraa faqiirallee tayan, fawqahum, isaanii olitti jiraadha sadarkaa, yawma alqiyaamati, guyyaa qiyaamaadha. Warri mu'mintootaa fi a'laa illiyyiinatti yoo jiraatan, warri ammaa harkatti duniyaatti isaanitti qoosu kuni hum fi asfali saafiliin. Gaafa kana gubbaa isaanitti tahuuni haqiiqamaan argamte kaa. Warri Rabbitti amane yeroo kabajamee kabajaadhaan karaamaa argatu, warri Rabbitti hin amanin ammoo tinuuyyuu xiqqaatee salphina argata. Kanaaf walladiina ittaqaw fawqahum yawma alqiyaama. Wallaahu yarzuqu man yashaa'u bighayri hisaab. Wallaahu, Rabbiin, yarzuqu, ni kenna, ni hira, ganda duniyaatii fi aakhiraatti illee, man yashaa'u, abbaa fedhe, bighayri hisaab, itti herreguun malee, herrega bal'aa, rizqii bal'oo kennaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Bankiin Rabbii bira, dilbiin Rabbiin bira jiru hin dhumaan hin sodaatamu. Huwa al-ghaniyyu, Rabbiin dureessa durumti isaa abattaate. Kanaaf hikmaa ufii fedheen abbaa fedhetti duniyaa bal'isee abbaa fedhetti dhipheessa. Nama Rabbitti hin amanin yoo duniyaan itti baay'atte, ka waan Rabbiitiin hin hojjanne duniyaa isaa baay'atte yoo agarre, istidraajaaf Rabbi itti kenne jechuu beekuu qabna. Istidraaja jechuun isa laaluudhaaf, Rabbiin isa qabuudhaaf. Mu'mintoonni illee dureeyyiin ni jirarre. Kuffaarri illee hiyyeeyyiin ni jirarre. Namni Rabbitti hin amanin dureessi illee hiyyeessi illee ni jira. Ka Rabbitti amanillee dureessi illee hiyyeessi illee numa jira. Xaayyib. Balbala jannataa gubbaa dhaabadhee ol laalee jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, jannata keessa hedduun nama jiru masaakiina jedhan. Balbala adaabaa irra dhaabadhee ol laalee, fara'aytu akthara ahliha nisaa. Hedduun warra adaabaa dubartoota jedhan. Warri duniyaa qabu ammoo dirrima qiyaamaatti shaagalamanii achumatti herregaaf hambifaman. Warri adaabaa garuu, warri kuffaaraa ka duniyaa qabu dureessi illee ibiddumatti haramee dabarfama. Warri duniyaa qabu ka dureessaa ka gartanii mu'minaa dirree qiyaamaatti hambifama. Haga herreyni irraa bu'utti jaannatan seenu. Waan ajaa'ibaati dubbiin. Laal. Balbala jannataa dhaabatanii yoo ol laalan, warri jannata guute eenyunni baay'inaan ol duude dafee hiyyeele masaakiin. Warri dureessaa hoo eessa jira? Hisaaba irraa baasaa jira Rabbiin. Eessaa fuute? Eessatti baafte? Maalirraa argatte? Kanatti jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana godhaaf. Herregaaf turan jecha. Hiyyeessi bara dheeraa dureessa dura jaannata gala jecha. Bara dheeraa dureessa dura jaannata gala. Hiyyummaan badduu miti jecha. Awwalan namni hiyyoomatu Rabbituuyyu kennaaf, abbaan ofii kennachuu hin danda'u, yarzuqu man yashaa'u bighayri hisaab. Lammaffaa duniyaan jiraachuun jaalala Rabbi irratti hin qajeelchitu, ganaa gaafiinuu duubaan jira, hin gaafatamaawu. Nas'alullaha salaama. Duniyaan summiidha. Summun qaatil. Duniyaa summun qaatilun jechuu beeytani? Eh? Duniyaa summun qaatilun. Summun qaatilun jedhaniin duniyaa tana. Abbama ajjeefti deebitee jecha. Namni sadihi Ciisaa wajjin karaa yaa'anii jedhan qissaadha kun. Eh? Qissaadha. Sadiinuu duniyaa filattee sadiinuu wal fixxee aakhira dhumte jedhan. Tayyib. Itti aansee maal jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa? Kaana annaasu ummatan waahidatan. Kaana annaasu ilmi namaa tahee jira. Ummatan waahidatan tuuta takka. Aadam irraa kaasee millaa takkatti irratti jiraatoodha yaa haga gaafa nabiyyallaahi Nuh ergamuutti warri itti kafare kafaree Rabbitti. Jidduu Aadamii fi jidduu nabiyyallaahi Nuh qarnii 10tu jira. Qarnii 10 jechuun qarniin takkaa waggaa dheeraa. Subhaanallah. Achi booda nama gabbaruun, dhagaa gabbaruun, muka gabbaruun, maqaa wahitti baafatanii gabbaruun argamte. Aadam irraa kaasee haga qarnii 10nii kana tokkochummama Rabbii irratti jira ilmi namaa, tawhiiduma irratti jira ilmi namaa, hortee Nabiyyallaahi Aadam qabateetiniin. Achiin booda isaan kafaranii shirkiitti duudanii jennaan faba'atha Allahu nabiyyiina Rabbiin nabiyyoota itti erge. Ummanni wal dhabee jennaaniin faba'atha Allahu nabiyyiina ambiyoota itti erge. Ka maal hojjetan? Ambiyoonni sun kaana annaasu ummatan waahidatan faba'atha Allahu nabiyyiina mubashiriina wa mundhiriina. Anbiyoonni sun warra isaan gammachiisu, mubashiriina wa mundhiriina, warra isaan dinniinu. Mundhiriinni nama Rabbitti kafare qixaaxii jahannamiin dinniinu. Mubashiriinni ammoo nama Rabbiin tole jedhe jaannataan gammachiisuudha. Namni Rabbiin tole jedhe maal argata? Jaannata. Namni Rabbiin dide hoo maal argata? Eh? Adaaba. Waan ajaa'ibaa namichi da'waa godhee da'waa godhee dheeressee jennaan maraattichi gabaabsitee nama ka Rabbiin tole jedhe jaannata argataa ka dide adaaba argata jetteen dhiiftu jedheen agarumatti kalaas. Maal gootaa of cinqaa oolta. Tamaam. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. طيب. Ambiyoonni suni maal katayan? Dinniinoo katayan. Mubashiriina wa mundiriin. Wa anzala ma'ahumul kitaaba. Isaan wajjiin buusee jira kitaaba barreeffamaa dustuura godhatanii isaan ittiin jiraatan yookaan ittiin wal bulchan. Dustuura isaanii ka isaanii ta'u. Xayyib. Bilhaqqi dhugamaan. Liyaxkuma beyna annaasi akka murtee godhuuf jidduu ilma namaa liyaxkuma beyna annaas akka murtee godhuuf maal keessatti jidduu ilma namaatti liyaxkuma beyna annaas fiima ikhtalafuu fiihi waan isaan keessatti wal dhaban irratti murtee ka godhu. Wanni isaan keessatti wal dhaban tokkochummaa Rabbii kuun itti amanaa kuun ni kafaraa. Ikhtalafuu fiihi. Wama ikhtalafa fiihi, warri wal dhabe hin jiru haqa tana keessatti, illa alladhiina uutuuhu, warruma kitaaba kenname malee, warruma barate malee. Kitaabni silaa ka bu'eef maaliif? Khilaafa jidduu isaaniitii balleessuuf. Garuu isaan eega kitaaba kennaman faallaa sanii maal tayan? Ikhtalafuu fiihi. Irratti wal dhaban. Kitaaba keessatti wal dhaban. Ikhtalafuu fiihi. Kanaaf wama ikhtalafa fiihi, haqa kana keessatti waan wal hin dhabne, illa alladhiina uutuuhu, warra isa kenname malee, min ba'di maa jaa'athumul bayyinaatu, erga ragaan qabatamtuun isaanitti dhufteeti. Baghyan beynahum, jidduu isaaniitti waanyoodhaaf. Waanyoon jidduu isaanii seentee ikhtilaafni argamee jedhe suni sababa maalii taheree? Sababa waanyoo tahe jecha, sababa zulmii tahe jecha. Fakkeenyaaf Haabilii fi Qaabiliin jidduu maa inni wanni jidduu jaraa balleesseetiniin akka isaan wal ajjeesan godhe duniyaa wal dadhabuu, wal waanyuu, akkamitti na caaleedha. Na caalee jennaaniin du'ee argamaadha. Du'ee argama. Du'ee argamaa beeytanii ijoolle? Namni gariin yoo ati qaraatiin isa caalte, yoo ati diinaan isa caalte, yoo ati wannoon isa caalte hin danda'u. Hin guggubata. Teessoo irra taa'ee hin danda'uun shunquuqata olii gad. Teessoon isan fuutu jecha ma'anaan kana, teessoon isan fuutu. Wanni isaan wal dhabaniif Rabbiin nuu himee jira kunoo. Waanyoodhaaf wal dhabanii nuun jedhu. Walin waanyanii wal dadhaban. Zamana hundaa akkanuma ree. Hedduun namaa ka wal kuffisu nama waa baratee mima. Bakkuma fedhettu mee ilaala, nama waa baratetuyyuu wal dadhabuu, ibalu akkamitti ibaluun caale jechuu, akkamitti na tara jechuu, wal kana dadhaba, kana dadhabame bakka marattu nama waa barate dadhaban. Illa alladhiina uutuu, nama kitaaba barate. Barnoota illee yoo taate nama barnoota barate. Yoo barnoota illee taate. Tamaam. Laa ilaaha illallah. Nas'alullaha assalaama. Fahada Allahu alladhiina aamanuu. Warra kitaabatti amane Rabbiin ni qajeelche. Lima ikhtalafuu fiihi, waan isaan keessatti wal dhaban sanitti. Warri Rabbi rahmata isaa godhe waan namaan dubbatu, waan Rabbi isaa malee. Waan duniyaa ofii, waan aakhiraa ofii malee khilaafaan olii gad deemee diinaan balleessu. Lima ikhtalafuu fiihi min alhaqqi, haqarraa, bi'idhnihi, ajaja isaatiin, rahmata isaatiin, idhnii isaatiin. Rabbi isaanii tola itti oolee jennaaniin haqa arganii haqa qabatan. Haadha tawfiiqa Rabbii keennaati. Baaxila dhiisanii akka warra biroo haqa Rabbii qabatanii irratti jiraachuun. Wallaahu yahdii, Rabbiin ni qajeelcha, man yashaa'u, abbaa fedhe, ilaa siraaxin mustaqiim, gara karaa diriiraa dafee waan haajametti nama geessu. Siraaxul mustaqiim ka jedhamu karaa diriiraa dafee bakka haajamteen si gahuun jedhan. Ka bakka haajamteen dafee si gahu. Siraaxul mustaqiim. Ka namni isa seene irraa olii gadi hin jallanne. Am hasibtum, yaa ummata sila isin ni yaaddanii, an tadkhulul jannata, jaannata Rabbii kana seenuu ima yaaddanii, walammaa ya'tikum, odoo isinitti hin dhufin, walammaa ya'tikum yookaan haala isinitti hin dhufiniin, masalul ladhiina khalaw, fakkii warra as dura dabree, min qablikum, isiniin dura. Masalu fakkiin alladiina khalaw warra dabranii min qablikum isiniin dura fakkiin akka isaanitti dhufee odoo isinitti hin dhufne akkanumatti shirishirima kanaan gartanii hoyyi hoyyima kanaan amannee kunillee amannee ani nama akkanaati nama rabbiiti jettaniituma nyaanata ol duuduu yaaddanii dubbii jabduudha. Laa ilaaha illallah. Maaf akkana jedhaa beeytaa? Ummanni anbiyoota isaanii irratti wal dhabuu dubbataa dhufne moo dubbataan dhufne? Dubbataa dhufne. Gariin amanee, gariin kafaree, garii Rabbi qajeelchee, gariin jallate. Akkasii miti? Amma yaa warra amantaniyoo amantii teessan irratti gadi dhaabbadhaa, gadi sabadhaa. Irraa olii gadi wilwil hin jedhinaati. Warra Rabbitti kafaree faallaa diinaa deeme san hin fakkaatinaa. Yoo gadi dhaabbattan booddeen keessan tumsa Rabbii tayaa, Rabbi isinii nasrii fidaa, Rabbi isin gargaaraa. Kanaaf yaa mu'mintoota warra Nabi Muhammaditti amantaniyoo, Nabi Muhammaditti amannee diin qabannee jettanii kanuma qofatti isin dhiisa seetanii Rabbiin odoo wanni akka warra duriitti dhufe isinitti hin dhufne. Warra duriitti maaltu dhufe? Hin mokkoraman amantii isaanii keessatti. Gariin magaaziin cirame. Magaaziidhaan islaamummaarraa deebi'i jedhanii ashaabul ukhduud faa ibiddatti nama guuran. Rasuulli nutti himanii jiran namittiin takka mucaa qabattee duyda baattee deemti ashaabul ukhduud. Balee ibiddaa qotanii ibidda kanatti nama guuran. Namittii mucattii baattee deemtu tana duydatti mucaan reefu dhalate. Ibidda gubbaa wayta geette sodaattee dhaabatte. Mucaan maal jedheen yaa haadha too haqa rabbii irra jirtaan sodaatin jedheen. Argitee mucaan afaaniin hin dubbanne gaafa san dubbate. Ijoollee baattoo keessatti dubbatte keessaa takka ta asaabul ukhduud tana jecha. Warri duraanii magaaziin addaan ciraman qixxeetti addaan baafaman magaaziidhaan islaamummaa irraa deebi jedhanii hin deebi'u jedhee. Amma odoo namni fuula sitti guureeyyuu islaamummaa irraa deebite hin kafartaami. Namni gariin bara akkasi. Darreedha namni gariin islaamummaan isaa darree. Odoo namni wayii fuula itti guure, odoo namni duraan inni jaalatee sababa sanii islaamummaa seene faa gartanii ka isa xannashu taate of duuba garagala. Islaamummaan akkasii miti. Islaamummaan Rabbiif qabattee mimaa boruuf qabatte aakhiraateetiifii miti. Kalaas abbaan fedhellee yoo gartanii waan fedhe ta'e ati cimtee irratti jiraachuu qabda. Kanaaf Rabbinuu maal jedha akkanumatti hooyye hooyyemaan babbareechifattaniituma hooyye hooyyee kana akkanumatti jaanata galuu yaaddanii wanni akka warra duriitti dhufe odoo isinitti hin dhufin warra duriitti maaltu itti dhufe massathumul ba'saa rakkoon jabduun isaan qabatte. Laa ilaaha illallah. Rakkoon cimtuun isaan qabatte. Maaliin? Sodaan. Waddarraa dhibeen jabduun isaan qabatte. Wazulziluu balaa isaanitti bu'e kanarraa sochoofamanii daaqan. Hattaa yaquula rasuulu haga ergamaan Rabbii jedhutti ka isaanitti ergame. Walladiina aamanuu ma'ahu warri isa wajjin Rabbitti amanellee mu'mintoonni balaan sun isaanirra turuu isaanirraa dafee fuudhamuu dhabuu kanarraa maal jedhan mataa nasrullah yoomuma nuu dhufa tumsi Rabbii jedhanii yaadan. Ka beellama nuu kenne isinii tumsa jedhee yoomuma nutti dhufa tumsi Rabbii keennaa jedhanii akkasitti yaadan. Sadarkaa san gayan. Am hasibtum an tadkhuluu walammaa ya'tikum mathalu alladhiina khalaw min qablikum. Aayaan tuni gaafa Uhud san buutellee jedhan. Gaafa Uhud. Gariin namaa gaafa Khandaq buute jedha. Gaafa Khandaq. عن كباب بن الأرت رضي الله تعالى عنه قال. Shakownaa ilaa Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Kabbaab ibn al-Aratti maal jedha? Rasuula Rabbiitti himanne, maa nalqaa min al-mushrikiina, waan mushriktoonni nu godhan, karaa isaan bahan maratti itti tufuu, kabaluu, azaa godhuu, hiyyeelee jechuuni, jalee arrabsuu, tumuu, jiruu dhooggite. Kabbaab ibn al-Aratti fa Kabbaab ibn al-Aratti kuni tumtuudha, beeytu, tumtuu ka sibiila haaduu maalii kanniin hojjettu. Namittii takkattu isa qaxaree, gabra isiiti, tumtuu tumsiisa. Buufaa jedhaniini, ka ibidda itti bakkiseetiin sibiila diimessu kana, ibidda diimessee ibidda keessa keessiftee, itti bakkisiiftee, diimessitee, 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 wannoo kana, sibiila kana qabaa jettee diriirsitee, Muhammadiitti kafartamoo hin kafartu? Hin kafaru jedhee dide. Sibiila akkatti diimate kana fuutee dugda isaarra oofti laal. Cicicic goote. Qaama isaa mara danfiftee. Wama'a haadhaa bakka san hin sochoone Kabbaab ibn al-Aratti radiyallahu ta'ala anhu. Bilaal ibn Rabaah radiyallahu ta'ala anhu. Umayyaan tumee, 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 waf jedhee harki isaa tumuu dadhabee jennaaniin dhagaa gubbaa kaahee aduu keessatti biraa deeme. Dhagaa ho'a, biyya Arabaa namni jirtan hin beektan, dhagaan akkami akka irra ejjatamu. Harkaan tumee dadhabee, harki isa waf jedhee harkaan dadhabee jennaan maal godhe? Laa ilaaha illallah. Garaa ol gara galchee yookaa gaggara galchee duyda isaa gubbaa dhagaa siidaa inni ofirraan darbine Bilaal gubbaa kaahee biraa deeme. Argitee adaa isaan godhan. Ka'anii Rasuula Rabbiitti himatan, yaa Rasuulallaahi, rakkanne, garba'uu nu dhooggani, mee Rabbii kee nuu kadhadhuu jedhaniitiniin itti himatan. Itti himannaaniin Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhaniin? Inna man kaana qablakum min al-umam kaanuu yu'adhabuuna bi anwaa'i al-balaa falaa yasrifhum dhaalika an diinihim. Warri duraanii balaan kana caalu isaanitti bu'ee diin isaanii irraa hin deebi'ani. Hattaa inna ar-rajula kaana yuuda'u alaa ra'sihi al-minshaaru fayushaqqu falaqayni filqatayni. Magaazii mataa gubbaa kaayanii bakka lamatti isa dhoosani. Gariin isaa ammoo yumashaxu ar-rajulu bi amshaaxi al-hadiid. Filaa sibiilaa fudhaniitiniin isa filan, maa duuna al-azmi min lahmin wa asb. Foon jala dabarsanii lafee isaatii fi lafee isaa irraa foonii fi morgaya isaa ol filan jedhe laal, akkatti bubuqqisaniitiniin. Lifaa itti naqanii, lifaa filaa fakkaatu, filaa sibiilaa kanaan foon isaa irraa bubuqqisan, morgaya isaa irraa harkisan, lafee isaa kotootan. Laa ilaaha illallah. Kun hundinuuyyuu maa yasrifu dhaalika an diini, amantii isaarraa isan deebisu jedhan. Waymullaahi jedhan Rasuulli. Rabbii kiyya kakadhe, kakuun tiyya kakuu Rabbiiti. Layutammanna Allaahu haadha al-amra. Rabbiin Islaamummaa tana bakka hundaan gayuu taa'a, hattaa yasiira ar-raakibu min San'aa ilaa Hadramawta. Biyya magaalaa San'aa irraa kaatee haga Hadramawtaatti haga namichi deemutti, laa yakhshaa illa Allaaha wadh-dhi'ba alaa ghanami walaakinnakum tasta'jiluun. Hin jarjartan malee yaa sahaabaa kiyya, na duraa ganaa nageenni bu'ee biyyi hundi nagaya taatee nam tokko odoo hin sodaanne San'aa irraa ka'ee haga Hadramawtaa lukaan ufirraa deema jedha. Yoo yayyii taate malee wanni inni sodaatu kaafiran na qabee na tumaa, nama Rabbitti hin amanintu adhaa na godhaa, waa takka kan sodaanne jedhanii nabiin keenya. Garuu hin jarjartanii, hin jarjarinaa jedhanii, tumsi Rabbii ammaa dhufa. Akkasuma hin taane ree, Rabbii waggaa hagam keessatti, waggaa 10 odoo hin gahin Rabbiin isaanii tumsee, waggaa 8tti fathiin Makkaa argamee, biyyi hundinuuyyuu dakhaluu fi diinillaahi afwaajaa, idaa jaa'a nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fi diinillaahi afwaajaa wasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaabaa. Yas'aluunaka maadaa yunfiquuna. Yas'aluunaka si gaafatan. Ayata. Yoo gadi hin geessin mataa nasrullah jedhaniitiniin Rabbiin tumsa irra barbaadanii, alaa, dhagaya, inna nasrallahi qariib, tumsi Rabbii keennaa qariibun kaluudha je. Kalu, tumsi Rabbii kalu. Gaafa sii tumsuu fedhe Rabbiin waan sii tumsuun isatuuyyu beeka. Waan si nyaatu sirraa deebisa, saahiba sii godha Rabbiin. Balaa namni sitti buusuu hedu fira sii godha Rabbiin. Nama heddutu jira sahaabaa Rasuulaa irraa biyyoonni adda addaa wayta badii irratti dalaydu qabdee namoota Rabbitti amani. Garii isaanii leenca beelessanii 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 leenca nyaata dhoorgatanii, nama kana harka isaa hidhanii luka isaa hidhanii gooruu leencaatti faa darban. Leenci fiigee dhufee wayta bira gahee nyaachuudhaaf jedhu u'ulateetuma itti rirriqatee biraa deema. Sii galee amma? Namni Rabbii akkanatti Rabbi isaa tumsa. Kana qofaa, safiinaan beeytanii? Safiinaa sahaabaa Rasuulaatii safiinaa jedhanii, nam tokko safiinaa waan jedhaniif isatuyyuu meeshaa Rasuulaa akkuma dooniin baattee deemtuun kanatti ofirraa deemaan nama ajaa'ibaati. Safiinaa markaba Rasuula Rabbiitii tahe, Rasuula kaddama. Biyya wahii isaa deemu leenci itti dhufee, Rasuulli erganii, leenci nama nyaatu caakkaa keessatti yookaan bosona keessatti itti dhufee, "Aboo, ani safiinaadha, saahiba Rasuulaa, ani saahiba Rasuulaati, ani safiinaadha, ergama isaaniitiin deema" jedheen. Karaa bade isatu fuudhee leenci dura deemee karaa silaa inni barbaadu gubbaan gahee biraa deebi'e. Haakadha, wanni akkanaa waliyyoota Rabbiitiif ni jirti. Akkasitti Rabbiin isaanii tumse. Alaa inna nasrallaahi qariib. Yas'aluunaka maadhaa yunfiquuna, si gaafatan, mee maaluma kennina jedhanii si gaafatan. Amr ibnu Aljamuuh nama jedhutu iyyuu nama manguddoodha, duniyaa qaba. Duniyaa isaa tanarraa Rasuula Rabbii gaafate. "Maaluma kennanna yaa Rasuulallah?" jedheen. Mee eennuu kennina, maal kennanna inni jennaaniin, Rabbiin aayaa tana gadi buusee maal jedheen? Qul maa anfaqtum min khayrin, wanni isin kennattan, min khayrin, duniyaa irraa karaa Rabbii keessatti, yookaa min khayrin, duniyaa irraa wanni isin kennattan, namni itti kennattan hoo eenyunni? Falilwaalideyni, haadha abbaa, wal aqrabiina, fira keessan, wal yataamaa, ujoollee abbaan irraa dhume, wal masaakiini, akkasuma hiyyeelee, wabni sabiili, nama karaa deemu ka waan karaan gahu dhabe, kanniinii kenna. Wamaa taf'aluu min khayrin, waan isin hojjattan khayrii irraa, fa inna Allaaha bihi caliim, Rabbiin ni beeka, jazaa irratti isinii galchaaya. Aayaan tuni maaliin shaaramte jennaaniin, aayata fardii zakaatiin shaaramte. Amma tun amma haguma barbaadde kenniidha. Eegasii zakaan dhufnaan qadrii kennantu jira, nama kennaniiftu jira. Asnaafa thamaaniyaa, gosa saddeettan Rabbiin keenya dubbate saniif kennamti jechuudha. Darsiin har'aa yoo aseetti dhaabattu, darsii itti aantu yoo Rabbi fedhe boru walitti deebinaa. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yoo gaafii qabaattan isin keessummeessa, yoo gaafii hin qabaatin ammoo guyyaa itti aanu darsii biraati walitti dachaana. وصلى الله على نبينا محمد، شكرا لكم.